garee ministeerummaa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediin hoogganamuun jechuudha. Kanneen qofti osoo hin taane kan bakka uumamaa fi dachee uumamaa baraatee fi indastirii damee tuurizimiitiif pootenshaala guddaa qabdudha. Baalee kanneen keessaa tokko holqa Soofumariiti. Holqa Soofumarii kana keessatti hirmaayyuu keessumattuu pirezidaantii Naayijeeriyaa duraanii sarmadees ta'aniiru jiraattota naannoo faana ta'aniitiin jechuudha. Dibbee guddoof xiqqoodhaan wanta kana faana qindaa'eetiin dhiyaatu sarmadeen jechuudha. Achitti kabana harkatti qabatanii hadiraa san keessa seenaniitiin jiru pirezidaantii Naayijeeriyaa duraanii Olusegun Obasanjo Muhammad. Sirriidha Muusaa jilli ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediin hoogganamu gara Baaleetti eega imalee daawwannaa misooma qamadii kan kilaasteraan misoome hektaara 3200 irratti kan misoome aanaa sinaanaatti kan qonnaan bultootni misoomsani kan daawwachuudhaan jalqabe. Kanarratti egaa kanaan wal qabsiisanii yaada miidiyaadhaaf Dr. Abiy kennaniini. Waa'ee Baalee yoo maqaa kaasnu waa hedduutu sammuutti nu dhufa jedhanii kaasaniiti kan isaan jiranii. Keessumaa Baalee lafa qabsoo diddaa sirna gita-bittaa akka taate yaadattaa Muusaa bara 1960 keessa yeroo diddaan qabsoo qonnaan bultoota Baalee kan Haajii Aadam Saaddootiin durfamu yeroo itti jalqabee uummata biyya kanaatiif uummata Oromootiif yeroo itti falmaa ture kaasanii waa'ee Baalee yoo kaaftu jedhanii dabalanii. Waa'ee qabsaa'ota akka Alijee Cirriifaa akka kaaftu waa'ee qabeenya uumamaa godina Baalee keessa jiru kan hawwata tuurizimiidhaaf oolu uwwisa bosonaa kan Baalee keessa jiru Dirree Sheek Huseen waa'ee holqa Soofumar waa'ee aadaa duudhaa uummata Baalee akkasumas Baalee jechuun Oromoo guutuu karaa itti bakka bu'uu dandeettuun akka taate eega kaasanii booda. Lafti bal'aan hagana ga'u seenaa biyyoota hedduu keessatti hin mul'atu. Baalee lafa haganaa misqabdi jechuun lafa walitti aanee akkanatti misoome qabaachuun Baalee wabiidha biyya kanaafi. Kanaaf uummatni Baalee lafa isaa uummatni Oromoo lafa isaa fakkeenyummaa Baalee ta'aa jiru kanarraa fudhatanii lafa isaanii misoomsuu akka qaban. Lafa qabna qabeenya uumamaa qabna waan aadaa fi tuurizimiidhaaf. Industirii tuurizimiitiif ta'u qabna maal taanee misoomuu dadhabne jedhanii akka gaafitti waan kaasan qabu Dr. Abiy. Kanaan wal qabsiises akkuma jalqabarratti atuu kaasuudhaaf yaalte waa'ee daawwannaa holqa Soofumar taasisaniin wal qabsiisee kaasan. Holqi Soofumar Afrikaa keessattis haa ta'u biyyoota gara biraa ani daawwannaa keessatti taasise keessatti holqi akkana fakkaatu akkana ajaa'iba ta'e hin mul'atu. Kun sochiin bu'uuraalee misoomaa naannoo kanatti taasifamu cimee itti fufee iddoon kun iddoo hawwata tuurizimii ta'ee galiidhaaf carraa hojii garaagaraa argamsiisuu qabaan waan Dr. Abiy daawwannaa irratti kaasanii miidiyaaleen gadiin ba'anii Muusaa. Eeyyee waa'ee holqa Soofumarii kana yommuu kaafnutti baay'ee bakka holqa ajaa'ibaati jechuun danda'ama. Keessumattuu indastirii tuurizimii biyya kanaa. Sila gara sadarkaa olaanaatti ceesuudhaaf kan gargaarudha. Hanga ammaa irratti hojjetame jechuun bal'inaan hin danda'amu. Turistoota beeksifameera jechuun hin danda'amu. Hamma tokko amma hojjetame jiraachuu isaa ragaaleen tokko tokko hin ibsu. Tariiti amma jilli kun daawwachuun isaa xiyyeeffannoon guddaan hawwiin guddaan akka jiru mul'isa jechaadha. Keessumattuu hin ashaqani Olusegun Obasanjoon kan. Miidiyaalaa irraa arge miidiyaalee tokko tokko irratti akka hubachuu dandeenyee fi akkasumas marsaalee miidiyaa hawaasaa tokko tokko irratti wanti deemu Olusegun Obasanjoo hin ashaqan hin gammadan jechuudha. Gammachuudhaan fishiliqan itti tolee jira jechuudha. Maayidhaafuu Naayijeeriyaan akka beektutti keessumattuu sabaaf sablammoota hedduu biyya bakka tokko keessummeessitee jiraattuudha. Aadaa baay'ee qabdi, duudhaa baay'ee qabdi. Akkuma atuu beektutti Muhammad. Olusegun Obasanjoon immoo iyyarratti taanaan jeneraal turanii ture jechuudha. Jeneraal galaanaa turaniiti hin jiru. Yeroo Naayijeeriyaan walitti bu'iinsa biyya keessaa qabaataatiin turte tokkotti jechuudha yeroo sanitti. Akkasumas pirezidaantii ta'anii yeroo biyya isaanii hoogganan biyya isaanii gara tasgabbiitti dhufteetiin jirte jechuudha. Namni kun nama beekamaadha baay'ee.
inumayu gamta Afrika keessatti namooti rakkoolee mudatan dhimmoota araara ati ergaman keessaa tokko ta'uun isaanii wanuma beekamudha. Duraan pirezidaantii Afrikaa kibbaa kan turan Taamboon Mbeki turani dhimma kanaan baay'ee kan beekaman akkuma yaadatutti Afrikaa bakka bu'anii bakka adda addaatti dhaquudhaan dhimma kana dhimma nageenya irratti dubbatu. Yeroo as dhiyoon as immoo Odisee Goon Obasanjoon boqonnaa malee socho'aa jiraachuu isaanii miidiyaan biyya alaatiif biyya keessaa tokko tokkos kaasaatiin jiru kun xiinxalliidha. Qophiin kunis qophii sona miidiyaa waan ta'eef kana kaasaatiin kan jiru. Inumaayyuu as dhiyeenyatti miidiyaan tokko tokko akka gabaasanitti ragaaleen akka hubachiisaatiin jiranitti Odisee Goon Obasanjoon pirezidaantii Naayijeeriyaa duraaniitii fi ergamaan addaa dhimma nageenyaa gamtaa Afrikaa gaafa Afrikaatti itti gaafatamummaan kennameef ramadamaniidha. Kanarraa ka'uudhaan gama dhimma nageenyaa keessumattuu marii biyyoolessaa Itoophiyaan wayitii amma kana karoorfattee itti deemuudhaaf sochii guddaa gochaatiin jirtu kan fiixan baasuu keessatti Odisee Goon Obasanjoon garee ijaarsummaa ba'aa jiru jechuu hin danda'ama Mohaammed. Muusaa jilicha daawwannaa gara Baaleetti taasise kana faana pirezidaantiin Naayijeeriyaa duraanii Odisee Goon Obasanjoon akkasumas Itoophiyaatti bakka bu'aa baankii addunyaa Usmaan Deyoon ministeera muummee Itoophiyaa duraanii Hayilemaariyaam Dassaalenyii fi pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan argamaniiti kan jirani. Holqa soofuma yeroo daawwataa turanitti Odisee Goon Obasanjoon akka jedhanitti naannoon kun ajaa'ibaa jedhan. Naannoon kun ajaa'iba misoomuu qaba. Uummatni naannoo kanaa irraa fayyadamuu qaba. Sochiin indaastirii tuurizimiidhiif bakka kun qabu olaanaadha. Anis gahee kiyya baachuu qaba jedhanii misooma naannichaatiif dolaara 10,000 arjoomu isaanii miidiyaaleen qabatanii bahaniiti kan jiranii. Kanarraa maal hubachuu dandeenya? Odisee Goon Obasanjoon hagam nama Afrikaaf biyya kanaaf akka dhimmamanii fi fedhii fi faayidaa hawaasa Afrikaatiif jiraachuudhaaf nama kaayyoo qaban akka ta'an kaasuun hin danda'ama. Walumaa galatti dhimmi kun indaastiriin tuuriizimii akka jabaatee Oromiyaan yeroo baay'ee yoo ilaaltu waanuma gara kaabaa kanaaf hojjetamaa ture indaastiriin tuuriizimii kuni. Dhaabbileen garaagaraa indaastirii tuuriizimiitiif biyya kana keessatti hunda'an iddoon isaan yeroo baay'ee itti agarsiisan Itoophiyaa gara kaabaa jirtu kana qofa yeroo baay'ee Muusaa ni beekta. Kanaani kun immoo sirrii akka hin taanee fi Itoophiyaa yoo jennu sabaaf sablammootaa fi dachee kaartaa biyyi kun hammattee teette guutuu akka taatu biyyi kun kan warri sunis kan hubachuu qabu dhugaan biyya lafaallee kan akeekamu karaa saniini. Egaa gama kanaan keessumattuu kaamaan waan muraasa qofteetti dabaluudhaaf waan gaarii kaaftee Baale wanti adda si taasisu fakkii Itoophiyaa maraati jechuu hin danda'ama. Fakkii Itoophiyaa waa maraati. Teessoo ji'oogiraafikaal teessoo Itoophiyaan qabdu tanaaf waa mara kan qabdu jechuu hin danda'ama. Hin beektaas taanaan ogummaa kanaan sidatteertaa. Anis ogummaa kanaan daawwachuudhaaf carraa argadheetti jira jechaadha. Yeroo tokko tokko duumessaa ol baatee duumessuuf jalatti haalatti hin gadi laaltutti jira jechaadha. Tabbi isaa ol kaara. Bakka amma fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti ol ka'iinsaan tabbummaa isaatiin yookaan gaarummaa isaatiin bakka beekamu inni lammaffaan Tulluu Diimtuu jechaadha. Achitti kan argamu sannateef Tulluu Diimtuu achitti argama. Gaara Raas Daashiniitti taanee kan sadarkaa lammaffaa irratti argamu Baalee keessa jechaadha. Kana jechuun bishaan yeroo gaara san gubbaatti bishaantu jira. Burqaadha. Uumama adda addaatu jira jechaadha. Kun hawwata tuuriizimiiti. Seenaa Oromoo keessatti bakki maddoo laabuu jira. Hin beektaa. Maddoo laabuu kun seenaa guddaa qaba. Keessumattuu seenaa Oromoo keessatti qorattoota seenaa biratti baay'ee bakka xiyyeeffannaa qabu maddoo laabuu godinuma kana keessatti kan argamudha. Kan biroo Odaa Roobaati. Odaa Roobaa kun ka'umsa isaa waa hedduu qaba. Dirreeshee kanaa Huseenii duratti ammatti kaafatanii fi holqa soofuu marii kanaa fi seenaan duuboo isaa ol faana qabdeetiin yommuu ilaaltutti waa hedduuf keessaa kan qabudha. Odaa Roobaa mataan isaa odaawwan baay'eetu bakka tokkotti walga'ee bakkatti argamaniidha. Ragaaleen akka hubachiisanitti jechaadha. Kunneen indastirii damee tuuriizimii biyya kanaa gara sadarkaa olaanaatti ceesisuudhaaf ga'ee guddaa kan gumaachaniidha. Ga'ee guddaas kan qabaniidha. Irratti hojjetamuu qabaadha. Gama oomishaatiin yoo fudhatte immoo Baalee oomisha qamadii amma kilaastaraan duratti lafa heektaara baay'ee sinaana kaafte. Sinaana as dhaabattee dirree qacceessi bakka biraatti arguu dachee hin dandeenyeedha. Badhaadha.
Iddoon kun immoo oomisha qamadii itti beekamu jalqabee ammaa miti kilaastara kanaani miti bara keessumattuu mootummaan dargii biyya kana bulchaatiin turetti gamtaan soviyeetii duraanii raashiyaan ammaa jechuudha. Baa kanarraa bakka qamadii itti haala ol hammaaramaatiin turedha. Hammaaramee dhumoo jechaadha qamadiin atootin achirraa hammaaramee dhumoo jechaadha. Kunikaa biyyi kun lafa akka lafa dachee diriiraa akka baale lafti saniif wal fakkaatu xiqqoo garamitti argama. Naannuma atuu itti dhalattee guddattee godinuma arsiidhaa naannoo Asaasaa, Waqaacelaa, Ardaa, Utaa kanniif yoo fudhatteetiin ilaalte badhaadha. Dacheen kunniin sanii wal fakkaata. Godinootiin kunniin lamaan sirriitti misoomsinaan, qindeessinaan, qamadii kilaastaraa kana itti cimsinaan, qamadii jallisiitiin kanniif faana itti deebinaan biyya kanarra darbanii. Qamadii biyya alaattis erguudhaaf hawwii mootummaa Itoophiyaa qabu dhugoomsuudhaaf ga'ee guddaa gumaachuu dandeenya. Muusaa yeroo kennaaf jenneeti matureen kun waa'ee baalee haasoftee keessaan baatu sa'aatiin amma nuti qabnullee baaleen guutuusaa seenaasaa haasofnee hin baanu teessuma lafasaa qabsoosaa qabeenyasaa waa hundasaa haasofna taanaan yeroon keenya nu ga'u cimnee hojjechuu qabnaan erga ministeerri muummee Itoophiyaa dhaamanii gara maturee keenya ittaanutti dabarra Muusaa akkaadaamii leenjii waraanaa Itoophiyaa kaadhimamtoota qondaalaa saayinsii waraanaan marsaa 69ffaaf leenjisaa ture eebbisiiseera miidiyaaleen kana qabataniiti kan baanii ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed eebbifamtootaan baga geettan erga jedhanii booda imalli keessan itti aanu kaayyoo jaalala biyyaarraa kan maddee fi dandeettii fi beekumsa guyyaa guyyaan horachuudhaan biyya sirni dimokiraasii keessatti diriiree fi ilaalcha sabaaf sablammiidhaaf qabdan kan karaa walabaan hawaasa sana tajaajiltan ta'uu qabaa dandeettiin keessanillee guyyaa guyyaan dabalataa deemuu qabdu ergaa jedhu egaa eebbifamtootaatiif kennaniiti yookaan immoo dhaamaniiti kan jiranii akkaadaamiin leenjii waraanaa Itoophiyaa gulantaa itti aanaa ajajaa dhibbaatiin saayinsii waraanaa kan leenjisee eebbisise jechuudha. Kadhimamtootni eebbifamanis naamusa leenjii cufa leenjii saayinsii waraanaa loltummaa yookaan kan waraanaa guutuu leenjanii xumuruun sabaaf sablammoota cufa ija tokkoon ilaalanii tajaajiluudhaaf akka waadaa seenan miidiyaaleen garaagaraa torban kana qabatanii ba'an Muusaa. Dhimmi guddaan ajandaan tibba kana keessa ture miidiyaalee irra OBN dabalatee tokko qondaala loltummaa kan namtoota qondaala loltummaa. Kanneen amma ati kaafte kana eebbisiisudha akkaadaamii raayyaa ittisa yookaan armii Itoophiyaatiin jechuudha. Kun maal agarsiisa eebbifamuu jara kanaati miti yookaan hoggansa itti aanaa ajajaa dhibbaatiin namooti hoggansa yookaan qondaala kaadhamamaniitti eebbifaman kanneen qophiisu hin taane maal agarsiisaa kan jirudha. Ilaaluun duubaa duuboo kana miidiyaalee itti bu'anii hin gabaasne dhimma kana dhama dubbii keessaa luqqisanii fuudhaniitiin hin laalle jechaadha. Qophiin keenya akkasuma miidiyaa tokko kaayyoon isaa dhimmoota akkanaa kanneen xiinxaluudha. Seechaasanii ilaaluudha. Kaayyoon qophii kanaas hordoftoonni qophii kanaa akkuma beekanitti kun jechuun maal jechuudha kan jedhu gabaabsinee xiqqoo ilaalla. Itoophiyaan keessumattuu yeroo muraasa asitti hin yaadatta taanaanii gama raayyaa ittisaa isa ammayyaawaa cimaa ta'ee ijaaruudhaa fi waggaa tokkoon dura ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed waggootii 100 darban keessatti raayyaa isa ammayyaawaa ta'e kaasiin dura ijaaramee beekne ijaaruudhaa fi sochii jalqabne ilaaniitiin badhee gaddaa keessumattuu yaada kana ifa obsaniitiin turanii yaadni sun ammoo hojiirra oolaa jiraachuu isaa agarsiisa jechaadha. Keessumattuu bara kana gara jalqabaatii fi bara darbe gara xumuraa keessaa bara 2014 gara jalqabaatii fi bara 2013 gara xumuraatti. Dargaggoonni baay'een gara raayyaa ittisaatti makamuun isaanii hin yaadatama. Dargaggoonni kunniin jiddu galeessa leenjii adda addaatti seenanii leenjii loltummaa hordofaatiin turaniiru.
leenjii akka asiin dura baramee leenjii haphi kanneen kennuu qofti osoo hin taane achi keessaa ga'ee fi dandeettii ciccimoo warra qabanii keessumattuu ijoolleen baay'een yuunivarsiitii irraa eebbifamte kanneen keessatti argamu yuunivarsiitii irraa ogummaa adda addaa barataniiru. Dhaabbilee leenjiif teekinikaaf ogummaa keessaa dargaggoonni leenjii kana keessatti argamu. Kanaanis hojii kalaqaa adda addaatiif carraa isaanii uumaatiin jira leenjii loltummaa kuni. Kanaan gamatti immoo ogeessa ta'uudhaan cinatti qondaala loltummaa isa cimaa jechuudha. Naamusaa fi duudhaa fi aadaa uummata safuu sabaaf sablammootaaf uummattoota biyya kanaa sirriitti eeguu danda'u kanaan utubamee kanaan bu'uuree nama qondaala bahu taasisuudhaaf mootummaan Itoophiyaa garuu xiyyeeffannoo guddaa kennee hojjechaa jiraachuu isaa kadhamtoonni qondaala waraana loltummaa tibba kana torbaan kana keessa beekaman kanaaf ragaa guddaa ta'u Mohaammed. Sirriidha Muusaa dubbiin tamaati kaafte tana maalinni biyya tokko keessatti waraanni humni waraanaa gahaan ga'umsa qabu ilaalchaan bilchaate sabaaf sablammoota biyya tokkoo ija tokkoon nama ta'uu isaanii qofaan lammii isaa ta'uu qofaan akka tajaajiluu danda'u godhanii waraana akkasii uumuu danda'u jechuun maal jechuudhaa dhagaafiin. In beektamuusaa kana dura biyya kana keessatti yeroo sirni TPLF fi achi dura sirnootni turan waraana akkamiiti biyya kana keessatti kan bocanii ittiin of eegaa turan yoo jettu waraana ergama mootummaa qofa hojiirra oolchu kan lammiileedhaaf hin naanne rifanne biyyaaf hin rifanne biyya yookaan sabaaf hin rifanne yookaan saba tokko olaanaa godhee saba tokko gadi qabeetiin bolchuu fedhu ilaalcha akkasiitiin itti fe'anii gubbaarraa haga jeetti kortoo gulantaa aangoo waraanaa cufa yeroo itti sanyii gartokkeetiin yookaan immoo gosa tokkoon guutanii gulantaa hunda akka barbaadanitti ofii isaaniitti itti ajajaa turantu darbe biyya kana keessatti. Seenaa kanaan wal qabsiiftee yoo laaltu waraana aayidooloojii yookaan immoo yaadama akkamii horatetu biyya kana keessatti hundaa'ee sabaaf sablammii kanaaf maqaa jedhuun dhaabate eenyu tajaajilaa ture waan jedhu kana kaasuun barbaachisaadha Muusaa. Sun immoo dhiibbaa biyya kana irratti geesse ilaaltee adda baaftee saayinsii sanaan leenjiftee biyya guutuu saba guutuu biyya akka eegu sirna akka eegu heera mootummaa akka eegu taasiftee leenjisuu danda'uun inni mataansaa dadhabbii guddaadha kan inni gaafatu. Kanaaf waraanni jabaan biyya tokko keessa jira yookaan immoo yaadama sirrii sabaaf sablammoota fayyadu waraanni horatee jira jechuun dhugaa bu'uura nageenya hawaasaa kan biyyaa kan ollaa kan naannoo kan idil addunyaa fakkeenyaaf waraana Itoophiyaa yoo fudhattu ergama garaagaraa fudhatee sadarkaa idil addunyaatti bobba'ee yeroo itti rakkoo idil addunyaa furuudhaaf deemaa turetu jira. Keessumaa dhaabbata mootummoota gamtoomanitti gamtaa Afrikaatti yeroo waraanni Itoophiyaa itti filatamaa ture in jira jechuudha. Kanaaf kan addunyaallee eegda olaantummaa seeraati kan asitti eegdu tika biyyaati tika namoomaati kan ati as keessatti eegdu seer maleessummaan sirna dhabdummaan to'annoon siviilii rakkooleen siviilii rakkoolee hawaasummaa akka hin uumamne wanti ati gootu jechuudha. Kanaaf kabaja mirga namoomaa fi da'oo biyyaaf lammiilee ta'uu waraana sanii yaadama akkasiitiin waraana tokko bocuun baay'ee barbaachisaa fi biyyoota tokko tokko fakkeenya gabaabduu fudhachuudhaaf biyyoota waraana gahaa fi ga'umsa hin qabne qabdu abbaa fedhetu akka fedhe godha jechuudha. Abbaa fedhetu daangaa isii cabsa, abbaa fedhetu weeraraa, abbaa fedhetu lammiilee biyya sanii darara jechuudha. Fakkeenyota gabaabduu amma addunyaan kun keessa jirtuun wal bira qabnee kaasuun hin danda'ama. Waraana san dandamatu hundeessuudha jechuudha. Waraana san dandamatu hundeessuu qofti dhaamiti waan guddaatu kaafteetii hin jirta. Addunyaa kanarratti amma maqaaf dimokiraasii, maqaaf walqixxummaa, maqaaf mirga namoomaati jedhameetiin kaa'amalee biyyoota baay'eetti. Biyya tokkoof bu'uurri cimaan raayyaa ittisaa cimaa qabaachuudha. Raayyaa ittisaa birmadummaa biyya saniitii fi faayidaa fi mirga namoomaa lammiiwwan sirriitti raayyaa ittisaa eeguu danda'an faayidaa biyya sanii sirriitti eeguu raayyaa danda'u qabaachuun biyya sanii dirqama ta'ee jechaadha. Kaafteerta duratti adam addunyaa kana keessatti biyyi sodaatamtu amma Kooriyaa Kaabaa fudhadhu fakkeenyaaf. Kooriyaa Kaabaa
kemij biya kemijung son akakayun amma kemijungun akakayun presidenti amma biyati bulchatenjiru dure biyati bulchatenjiru presidenti duranit akakayu amma kanatu biyasam buuranga dijara jalka biyakano mujarotti malgole waranan gadra bechara falasab sina socialism yota yesi communism philosophy kasi yota yesi sina sa duba dubo fagora korean kabaga ni kunera tatte garu aduya karat yo akbar badet fintart yo akbar badet waran tam fachis barbadu gafute wadu kafti yo gafute wadu kafti wargate chara ira of kabachifte tin ijrate chora asi biota kanin akka feteran aduya kan trasat injiran landande ta america mata si landande ta rayat sa cima wan kabdu aduya karat bak american waran america kese injire nanon waran america kese injire injiro chara gaf africa kan jabalte chara bakunda kabdu american je chora ene kanat border rasi copy gen sono media tin lalla waran rusia fi akasmas ukraine injidu ta sones halalu rayat cima kan qabu rayat lafa kan qabu muate ak gorat injiru qabataman wontum datat injiru haga biye digu tan hanga biye burkute suri burkute sutti halet inga me yirachu sate chere kana fi etiopian kaletin qabatte rayat sai se cima ammayawate rogohundan namus qabu ijarachu dafi kaletti ake katte demunsi wonnuma sirri dafi egamure chara biyoti kanin bros ilan dandene biyoti rayat sai ciman qamne biyotin negenya fi tasgabila mi wonisi tasgabesun dandene biyotin akka soria biyotina ke yemeni kanilalun dandeen raya soqabate ba inna usuntani ciminnan civil fakki kanta echara rogonda namus kan qabu kallatti kana sirti burmesite raya kazi qabachun gachana ummata fiste lemi wolin fiste biyafta jechira muhammad sirida matadrekenya kanas kan mango labna matadrekenya tanotti dabara musa mutumanna noromia warshale simintolin nan normi ake setti omishan walin wali galte mallatte sera kanjedu wan median torban kana medialen qabatani banida qalensa siminto nan normi ake setti mulatu furu forshale siminto nan normi ake setti omishan walin wali galte sanada wali galte kan mallattae sanada wali galte kana kan mallatte san dabile sila esi nan normi ake setti akadiatu barbadani da kesuma iddo sanatti argamani wali galticha irratti kan argaman tana presidenti bulchinsi motumana anormia obbo awolu abdufi minister albuda engineer stakala uma bak argamani ti sanadichi kan mallattae akka presidenti tana bulchinsi presidenti tana motumana anormia jedanitti qalawu gati siminto sadarka adunyatti wan umame akkata ega kasani rakko biye kesa umame kana kesuma kana noromiyatin walqabate qoranno garagara ega taisani bu alen argaman rakko kana wanti kase rakko kesu dabile omisha uso omisha omishanu akka omishalen balina yin omishamne warshale makestani warataay santu jira rakon faldalto ta seran ala rakon dalaltoni ta ejdani gati siminto ratti dabalani rakon negenya fi kambro rakole siminto nanoromya ke satti akakalan taisan kesa murasa akate kasani rakko kana motumman caljede nilale rakole amma gubatti tuquda fiyale kana motumman seratti debisu fojjetajra kana kessa waligalte narra nuti taisajru kuni tokoda kana fisi ejentotni kana dura siminto gara nano romiatti galchen warshale ra gara galchen gara nano romiatti galchen waligalte nisani akka addacitu ugone imata waldale imata gara ibbasadi oltan nano romia gututa kan calaman gurmesu isani kasaniti kanjirani kanan walqabsise AC finance tin banking sinke waldale kanaf AC finance akataisu kasani rakole gam hundan ka ajru motumman yero dairoti tarkan file barbaisata ifudate kan sirresu akatae fi waldale kunin siminto desen kana dibenta kudan qofa bu abu fatani hawasaf kan esen akatayefi godinale irrafila taman kanarra iddonetti ku mankusni isan siminto tikufatani fi hawasaf itti esen
addabahe ijarame kan tajaajila kennu ta'uusa presidaanti tanam mootummaa naannoo oromiyaa obbo Awwaloo Abdii kaasaniiru Muusa. Eeyyani keessumattu kallattiin amma ka'umsi tibba kana keessa yaada yookaan qalbii hawaasa baay'ee hawate dhimma kana ajandaa kana tokko miidiyaaleen akka gabaasanitti miidiyaaleen adda addaa akka gabaasanitti jechuudha. Waa'een daldalaa kun akka feetee ta'eetti jira. Oromiyaa qofti keessattuu hin taane akkuma guutuu biyyaattuu yoo ilaalte jechaadha. Daldaltoonni baay'een rakkoomaatiin jiru. Keessumattuu mootummaan gaba kanaaf keessumattuu damee simmintoo kanatti oomisha simmintoo kanarratti xiyyeeffachuun isaa akkuma jechuu hin danda'ama. Maayidhaafuu indastirii ijaarsaa kun carraa hojii namoota baay'eedhaa fi uumaa ijaarsi namoota baay'eedhaa fi akka hojjetanii nyaataanis akka of danda'anii fi carraa guddaa kan qabudha jechaadha. Hojjetaan guyyaa hofirratti wanta namootni adda addaa karaarra dhaabataniitiin oolu kun irra caalaa isaanii hojiinis jireenya isaanii kanarratti kan bu'uureera jechuudha. Kanaaf mootummaan kallattii kanaan keessumattuu dallaaltota jidduu jiran maqaa seera qabeessummaatiin kanatti golgatanii akka feeteedhaan gatii dabalaatiin asii achi burraaqan kanneen jidduu baasanii gara IMX'tiin keessumattuu gara dargaggoota waldaaleedhaan gurmaaniin waldaalee gurmaan kanaan dargaggoota fi gam tokkoon carraa hojii uumuudha. Gam kan birootiin to'annoof isin gargaara jechuudha. Bu'aa isaan buufatanis daangessanii kaa'uun dhibbantaa kudhaniin kaa'uun baay'ee uummata waan gammachiisuu fi uummataafis aaga ta'uu kan danda'u jennee kaasuu hin dandeenya. Tariiti daldaluma simmintoo kun yeroo ammaatti xiyyeeffannoo guddaa waan hawaasa biratti ajandaa guddaa uumee fi jenneetiin kaafne malee dhimmoota kaawwan irrattis kallattii kana hoodamame gaariidha. Ammaaf ajandaa kenne kana waan ta'eef kanuma kaasaatti hin jira Maammad. Bakkichatti kan argaman ministeera albuuda Injiinar Taakkala Uumaan sirni jarratti argamanii tarkaanfiin mootummaa naannoo Oromiyaa fudhate sirriidha kan jajamuu qabudha. Haalli kun ammallee babal'atee itti fufuu qaba. Naannoleen gara biraas waan mootummaan naannoo Oromiyaa tarkaanfii fudhate kana akka fakkeenyummaatti fudhatanii isaanis naannoo isaanii keessatti tarkaanfii akkanaa fudhachuun isaanirra jira eega jedhanii booda seermaleessummaan daldala simmintootiin wal qabatu kun yeroodhaa gara yerootti mootummaan rakkoo kana qolachuudhaaf bal'inaan hojjetaa jira. Dhiyeessiidhaan wal qabatee warshaaleen hamma oomishuu qaban oomishaa hin jiranii. Kanaafis warshaalee wajjin hedduu haasofnee jirra. Rakkoo kana isaanis rakkoo dhiyeessiidhaan wal qabatee jiru hin furraa jedhanii waadaa galanii jiru. Fedhii hawaasaatiin wal qabsiisee hammi dhiyeessii oomisha simmintoo ammaaf qubsaa miti yeroo gabaabaa keessatti hin furama. Mootummaan naannoos galtee oomisha kan warshaaleen fayyadaman sana akka dhiyeessuu barbaachisuu fi haala akka mijeessuu barbaachisu kaasaniiti jiru. Mootummaan federaalaas kanas ni hojjanna waan jedhu kaasanii jiru. Muusaa, yeroo keenya faana deemuudhaaf gara mata duree keenya ittaanotti dabarra. Dhiyeenya kana wanti miidiyaaleen qabatanii bahan eebba pirojektii kookaakollaa doolaara miiliyoona 100 magaalaa sabbataatti eebbifame ajandaa miidiyaalee biyya keessaati. Muusaa, eeyyani damee isaa shanaffaadha kan bane kaampaaniin kookaakollaa kan itti oomishu jechaadha. Oomisha kookaakollaa kan itti oomishu sabbatatti warshaa isaa kan damee shanaffaa isaa Itoophiyaa keessatti banuu isaati. Kun waan guddaadha. Sirna eebbaa kanarratti kan argaman pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaatii fi akkasumas ministerootaa fi qondaaltonni mootummaa federaalaatii fi naannoleettis kanneen biroo qooda irratti fudhataniitii hin jiru. Sirna kanarratti kan argaman pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa maal jedhanii Oromiyaan carraa investimentiitii fi haala mijaa qabaachuus kaasaniiru. Investimentiidhaaf ammas balbalti Oromiyaa banaa ta'uu akka dandeetti kaasaniiru. Kanaaf mootummaa naannoo Oromiyaa investoroota abbootii yookaan dureeyyota diittaawwan biyya keessaa fi biyya alaa simatee keessummeessuudhaaf sirna si'oomen keessummeessuudhaaf qophii akka qabu kaasaniiru Muhammad.
En sirrida sochin investimenti kana dura rakole gara gara biya kees jirani fi yero itti harkifata turetu jira esi lafan wal qabate waligalte wan rawataman kan investorotni biya kees afi biya la waligalte gutu dadabu sanin ra kan kai rakole gara gara owamu sani medialen tokotoko gabasa turani enya kana oromiya keesatti sochin investimenti jiru waya akajiru fi babalata akajiru wantotni media len akekan jira denya kana AB warsha Coca-Cola magala sabatati dollar million ibatokon ijarame AB famu safi AB famu sa mo faida garagara akabi yafis nanno fis qabu kesuma qarra allergy gel qabu fi gali biyake safi biyalash kesuma sharafa biyala garbiyati galchudan rakole qarra hoji umutin wal qabate jiran furu kesatti rakole kanin akafuru dandaw wantotni eraman jiru kesuma warshichi galtewan omisha kanaf taan qarura dafi qadada qaruraartin wal qabsise warsha kana cinatti akka hundesu daf yaada qabulle alagalchu dise biyake satti akka wan kana omshu daf dandaw dabatni CCBA backstagera kan warsha kana dabe jechuda kara hundani yolaltu sochin investimenti na noromiya ke satti geggefamu halota durabaraman irra addatti garamagalatti diyate fedi fi faida hawasa nanno sani egudan burale misoma ke suma mo warshan amma dabatikun mannen barnota fi idowan hawasaf tajajila buura kennu dandan huji akasi hojjata akajiru kaeti kanjiru malumafu warshan haga nago oromiya ke set investonsa aga musa eyen wal tokotoko te deballe garad makene tanuti cena wali garan sochin investmenti oromiya buura investmenti wali gara etiopia tifi magala finfinne tane isa olana lechoni indandama amasi rakora daddazu atru male magala finfinne tadura finfinne san dura oromiya ti magala finfinne tane sochi wali gara investmenti bi etiopia kana ofratte isa tane kanjiru amas investmenti ndu kudich etiopia oromiya ke settargama yechoni indandama ke smattu godinadda nanno finfinne godinadda oromiya nanno finfinne magalo takasabata burayu galan kanin ke so ofratte tilalte legetafo legedari dukan warshale gurdo tachige sayira warshale bifana mayatan eastern industrial zone kanjiramu yerojel qabati fi industrial park ki kafakate tin bikan ke set ijarami magal dukamit kan argamo fi ijaris hawata qalbi mira adda kanamat wachit kan argamu to usati wa undafu wadi garan yomut intallet illalutti angamat sochin investmenti oromia projectotin investmenti gara kuma diddami tokko olitan eyema furachu isaneti regalen datan biro investmenti oromia ra argame akka obachisuti kanalis birime katu investita yettetin omulaltu la kofso kan data tokko bri billiona dibajafi billiona shantama oltaitu investa etinjira project tama kafni kan iratti wali galan mo hujin investment projecton addadda capital ramadame kun qarra hujina mota kuma dibajafi kuma sagaltami lama wali fi qarra hujii kanu mantu saniti ragan investmenti oromiya irargame akka obachisutti mahammad yero keenna fi jenneti gahada mo gahamitin wani bodde lalo bayina ummat oromo tifi lafa ummatni oromo magalo ummatni oromo qabun wal birqamne yo lalo sochin investmenti oromiya ke setti amata sfanjur qobsa mo qobsamitin wan bodde wan motu mahinle lale ratti yefachu qabuda matren kenye tanu policing federala mediale sobatam sasan himate denya kana medialen biye kesa adima kana qabatani baaniti kanjirani medialen online dan yoka marsariti dan hojjetan yema fi bekamti motummatin ala soba hafarsani sabab sabla motafi motumma fi ummata giddutti warana media yeroneti salabsati turantu jirejede policing federala himata baneti jira qorannu hagamma taisen
dhaabbileen yookaan immoo miidiyaaleen 111 ta'an qorannoo poolisiin federaalaa taasisan oduu sobaa kan mootummaa fi uummata gidduutti balaa sabaaf sablammoota gidduutti waraana labsuudha danda'an akka qoratee adda baase dabalataanis miidiyaaleen olaayinii kuniin hayyama mootummaarra kan hin qabnee fi kanneen ragaa sobaa tokko fudhatanii uummata burjaajessan akka ta'an poolisiin federaalaa beeksisee jira. Odeeffannoo dharaa hawaasa biraan gahan kana akka irraa of qusatanis akeekeeti kan inni jiru. Himata banuudhaafis ragaalee walitti qabatee akka jiru poolisiin federaalaa beeksiseeti kan jiru. Kanaafis qorannoo garaagaraa geggeessaati jira. Ummatnis oduu yoo dabaa kan miidiyaaleen onlaayinii kun tamsaasan waan dhaga'ee fi waan daawwatu hunda sirriidha haqa jedhee ummatni fudhachuu akka hin qabnee fi waan daawwatu sanii yookaan waan dhageeffatu sanis filatee akka dhageeffachuu qabu poolisiin federaalaa beeksiseera Musa. Eeyyani keessumattuu gareewwan finxaaleeyyii maqaa ogummaa gaazexeessummaatti dalgeeffachuudhaan eeyyama malees eeyyamas qabaatanii seeratti dalgeeffatanii warri walitti bu'iinsa daldalaatiin turan baay'een isaanii jiraachuu isaatii ragaan miidiyaalee adda addaa irraa dhimma kana faana wal qabateetiin gaafaatiin ture akka hubachiisutti. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin sona miidiyaa keenyaarraa isin qopheessine isaan gamma hordofaa turtan kana fakkaata. Qopheessinee dhiyeessuudhaan isin faana kan ture an Mohaammed Nageessoo fi Muusaa Huseen isin faana turree jirra. Hanga xumuraatti hordoftanii nu faana turuu keessaniif ulfaadhaa. Fayyaata.